dargaggoonni ilaalcha eeggattummaaf hirkattummaa maatiif firaa jalaa ba'uun hojiumtoota ta'uun hojiilee mataa isaanii uummatanii hojjechuun ofii isaanii bira darbaniyyuu namoota biroof carraa hojii uumaafii jiru. Piroojeektiin carraa hojii dargaggootaaf uumu Biqaat deeggarsa baankii addunyaa irraa argameen Oromiyaa keessatti magaalota 3 keessatti hojii kan eegale bara 2015 kaaseeti. Turtii waggaa 3 keessatti dargaggoota 8,570 oliif dhaabbilee adda addaa keessatti qacaramuun maallaqa argataniin jiruuf jireenya isaanii adeemsifachuun cinatti dinagdeen of fooyyessaa jiru. Ogummaaf muuxannoo argataniinis boriiftaan isaaniif caalmaatti of qopheessaa jiru. Kaayyoo ijoon piroojeektii carraa hojii uumuu Biqaat dargaggoota rakkoolee garaagaraan barumsa addaan kutan leenjisanii gara hojiitti fiduu, hirkattummaaf araadarraa baasuun gara hojiitti seensuu, yaadama yookaan ilaalcha ni danda'ama qabatamaan agarsiisuu, aadaa hojii guddisuu, haala salphaan leenjiin goomuun akka qacaraman yookaan hojii uummatan taasisuu, jijjiirama amalaaf hojii irratti xiyyeeffannaan fuulleffata. Piroojeektiin Biqaat magaalota Oromiyaa 3 keessatti qindoominaan hojjechaa jira. Isaan keessaa tokko magaalaa Shaashamanneeti. Waggoota 3 darban keessatti akkaataa ulaagaalee piroojeektii kanaaf ba'een dargaggoota umurii 18 hanga 25 gidduu jiran sababoota adda addaan rakkoof saaxilaman adeemsa isaa eeguun leenjii mala fooyyeensa jireenyaa irratti guyyoota 12f leenjii kompiitaraa irratti ammoo guyyoota 5f akkaataa ulaagaaleef saayinsii leenjii Biqaat irratti hundaa'uun kolleejii pooliteeknikaa Shaashamanneetti marsaa 3 haala itti fufinsaan faayidaa hunda galeessa fiduu danda'uun leenji'aa turan. Hangammaattis magaalaa Shaashamannee keessatti dargaggoonni 1,368 leenjii piroojeektii Biqaat fudhataniiru. Isaan keessaa namoonni 1,299 ta'an dhaabbilee garaagaraa magaalicha keessatti argaman 310 ta'an keessatti erga ji'a shaakalli hojii gocha qabatamaa hojii irraa taasisanii booda kaka'umsaaf cibinni hojii isaanii ilaalamee dhaabbiin qacaramanii madda galii taasifatanii ittiin jiraachaa jiru. Ilaalcha hirkattummaaf hin danda'uu cabsuun carraa piroojeektiin Biqaat fidetti sirnaan fayyadamuun bu'aa guddaa argachaa jiru. Duraaniin barataa ture. Kaza haga barnoota fixee taa'atumaan ture. Kaza hojicha kana dhaqeetti dorgomee isa leenjii kana fudhee gara hojiitti hiikee amma nama hojii ta'eetti hojjechaa jira hojii keessummeessaadhaan. Duraanii waan qusadhu ture iddoo gara garaa deemaa ijoollee waliin iddoon taanitti dabarsaa ture. Amma namoota hojicha jalqabee iddoo hojii kiyya oola mallaqichachis haga ta'e tokko irraa qusataatiin kaadee ofiin jiraachisaatiin maatii kiyyaatiin gargaaraa gara fuulduraatti hojii asii baradhee deemee hojii dhuunfaa kiyyaatti banadhee hojii dhuunfaa kiyyaa banadhee hojjechuu barbaada. Haga guyyaa 12 leenjine achi booda dhaabbata irra nu erganii dhaabbata garaagaraa irra leenjaa turre namoota baay'ee waliin leenjine dhaabbanni isaa irra nu ergaanillee dhaabbatuma kana DH jedhama DH Green Card jedhama. Leenjee bakka waa baay'ee barataa ture. Faayidaan ani irraa argadhe eegasuu dura hojii dhabaa ture. Hojii dhabaa ture amma ammoo harga hojii kana hojjetaati urgaasii hojjechuu jalqabee amma ammoo jijjiirameera ofiis namas jijjiiruu danda'a. Akkasuma fakkeenyaaf ani yeroo kana dura hojii dhabaa ture namoonni baay'een kana fakkaatanis akkasuma hojii dhabaa turanii kanaafuu amma haga hojii kana jalqabee ofiis jijjiiree namas jijjiiruu danda'a. Garaagarummaan yeroo leenjiin fudhatini waan hin beekne irraa waan beekuun qabu waan ta'eef amma itti hojjedhus illee waan hin beekneef amma leenjii fudhee ammoo amma itti hojjuu fi waan hojjedhu beekee hojii kiyya beekee hojjetaa jira. Faayidaan inni qabu hojii dhabdummaa irraa kaqara hojii gizee hin qabne irraa irraa bakka argan deemanii bakka argan dhaabatanirra hojii ofii beekanii baat hojjechaa jirra ganama hundaayyuu baat. Biqaat kana galmaa'ee hojii leenjii eegaliin booda hojii dhabaa ture. Kazaan amalli kiyyaallee haala waliin nama walii galu yoo rakkoon tokko uumame akkamitti rakkoo akka furaman hin beeku ture. Erga leenjii booda immoo haala waliin jireenya haala rakkoo furuu yeroo kiyya akkamitti akka itti fayyadamu hojii wayii hin danda'a jedhee wanta tokko hin danda'a jedhee kutannoodhaan hojjechuu akka danda'u bari'achirra. Jalqaba irratti asitti yeroo deemu homaayyuu erga kutaa 12 fixee booda homaa waan ofii kiyyaa hojjedhee gama hojii wanta bobba'ee tokko illee hin qabu erga seene ammoo haadhaaf abbaa kiyyarraa wanta hir'isuu qabu tokko hir'iseera ogummaa hojii akkamitti akka hojii hojjetamuu qabu bareera of danda'uun akkam akka ta'e amma booda
As keessatti amma booda lafa abbaa kiyya irratti hirkattummaadhaan hin jiraadhadhee yaaduun. Akkamitti akka nama waliin jiraatamu eega baree hojii tokko bahanii hojjechuu baradheera bakka. Jalqaba maatii kootii baay'ee na gargaaraan turre haga hojii san hojjedhee baay'ee tokko of gargaaree tajaajila ofiin tajaajilee kanarraa hafe maatii koo kana gargaaruu dadhabee gargaaree ittiin bu'aa buusee achiin deebi'ee mana kana haga seenee mo'aa baradhee haga mo'aa baradhee ka'een booda hiriyoota xiyyaafillee mo'aa kana baradhaa isin fayyadaa boruu kaayyoo boruuti waan ta'eef hojjedhaa jedhee hiriyoota xiyyaa mana kana fidee wajjin baradhee kaayyoo baay'ee mul'iseera. Qusannaallee irraa waan tokko tokko diqqaatullee irraa qusadheera baay'ee tokko na fayyadeera jedhee ittiin gammada. Kanaan duratti ogummaa akkanaa kanan qabu dhugaa leenjii biqaatti kanatti makamee sammuu kiyyas gara hojiitti jijjiiree ofiis nama hojii ta'ee jalqaba leenjichi gandarraa kaaseeti ganda achitti nu galmeessanii achi eega nu galmeessanii immoo hojii dhabaa isa dhugaa akka taane nu baranii achi nu callalanii warroonni kuwwan nu bira kan hafanis jiru dhugaa sanirraa kaasnee achi illee hanga baane kolleejjii Balataawatti leenjii guyyaa 10 nu kennanii hojiin kenna ogummaa waan hin qabne yeroo achi as dhumnu shakkiluma kana mana kana keessa zooruu ture amma immoo namni hojii istoofii finishii zeeroo irraa kaasnee hanga finishingii isaa dhumatutti fidnee hojjannaa እና darbee kan biraa meeshaa baay'eetu hojjetama kan nyaataa elektirikii hundayyuu hojjannaa jechuudha. Dhaabbanni biqaatti kun kan barnoota irraan hin garaagarummaa waan barnoota elementarii irraa kaasee haga iskuuliitti hin baranne waa baay'ee baradheera. Jalqaba irratti akka seeneen istoofii hojjetaa ture amma immoo gara shaklaa oomishaatitti deebinee jira. Jalqaba irratti biyyeen afama biyyee erga afameen booda hin goffama. Erga goffameen booda gingilfamee qophaa'aa jechuudha. Yoo qophaa'ee ka'eetiin jedhe as keessatti bukaa bishaaniin. Achiin booda xafaxafamee moldii qaba. Moldii keessatti hojjetameetiin ka'a. Achiin lafarratti hojjetama. Yoo lafatti xafaf jedheetiin booda muka kana gubbaa irra ba'a jechuudha. Waan qabatamaa immoo baay'ee buufadheera. Erga maatii yoo waan gaafanne maatii sirriitti natti tola. Isaa irraa of eeguun kiyyaayyuu natti tolee jira. Na bu'aalee sirriitti qaba. Dargaggoota leenjii biqaatti fudhachuun qacaramanii hojjechuu irra darbaniyyuu hojii mataa isaanii uummachuun hojjechaa jiranis jiru. Isaan keessaa Ruut Guyyee ishee tokkodha. Magaalaa Shaashamannee keessatti mana nyaataa banachuun hojjechuun madda dinagdee taasifattee bu'aa argachaa jirti. Kun bu'aadhuma leenjii piroojeektii biqaati. Sammuu koo keessatti seefii ta'ee akka tattaafadhu kan na godhe eenyu ani kan jedhu achiin booddee naannoo keenya waan jiru kaanii akka hojjechuu dandeenyu ni baradhe eenyummaa koo kan itti baree waanuma xiqqaarraan ka'ee iddoo guddaa akka ga'uu danda'u kan itti baree baay'ee gaariidha. Ofirraa yoo hafeetu nama lamaaf jalatti qacaree jira. Dhaabbileen dargaggoota kunneen shaakalchiisan cimina hojii isaanii madaaluun qacaranii hojjechiisaa jiranis carraa hojii dargaggootaaf uumuu keessatti mootummaan cinatti gaheen abbootii qabeenyaaf dhaabbilee dhuunfaas murteessaadha. Carraa isaanii akka isaan hojii baratan ga'ee afur irratti fakkeenyaaf qulqulleessi ni jira, manni nyaataa yookaan kichiniin ni jira, saarvisiin ni jira. Akkasumas immoo kutaa faayinaansii kanneen wal qabate ijoollee kunniin ga'umsa argatanii akka carraa hojii isaaniitti deeman ga'ee guddaa taphataa jira hoteelli. Hojjechuun hin danda'ama. Yeroo ammaa kanatti mootummaa keenya faana taaneeti namoota hojii hin qabne raasaara deemanii suusii keessa baduu caalaa suusiirra deemuu caalaa gama mootummaatiin dhiyaatanii gara carraa hojii uumuu akkasumas biqaatii kanaatiin dhufanii beekumsa fudhatanii akka garan dhufaniif isaaniif dabarsaaf dhaamsadha. Dhaabbanni biqaat kun ijoollee qabxiin jala hafe leenjisee gara dhaabbata dhuunfaatti gad ergaa. Warri dhaabbata dhuunfaa immoo dhaabbata dhuunfaa keessa dipaartimentii garagaraatu jira. Ijoollee kanneen fuudhee dipaartimentii garagaraatitti qacaraa jechuudha. Qacaree hojjechiisa. Kanaaf carraa gaarii uumeeraaf jechuudha. Wanti hojjetaa biraarraa adda isaan godhu tokkoffaa leenjii fudhatanii dhufanii leenjii amala isaanii amalli hojii barbaachisu hojjetaan tokko amala irraa eegamu amala akkamii akka ta'u achi dura leenjanii dhufa waan ta'eef ulaagaalee hojii barbaachisu hundumaa
ni beeku gaafuma dhufanii asitti immoo dhufanii gaafa asitti hojii kana arganii hojiidha walitti dhufan wanta haarawaa itti ta'u hin jiru jechuudha ijoollee kanaan. Haalli isaan dafanii ogummaa san qabachuu yookaan immoo waan isaan irraa barbaadamu san bira ga'uudhaaf yeroo gabaabaa keessatti kan isaan leenjii kana fudhataniitiin gara guddinaatti deemaa jiranii jechuudha. Kolleejiin Pooliteeknikaa Shaashamannees ulaagaaleef tooftaa leenjii piroojeektiin biqaat kun irratti bu'aa hunda galeessa ta'e argamsiisuu danda'u irratti qindoominaaf karaa saayinsaawaa ta'een leenjii ga'umsa qabu dargaggoota leenjisa. Biqaat piroojeektiin kun maal of keessatti hammata jedhu tokko nama leenji'ee ogummaa qabu miti. Nama leenjii yookaan digirii dippiloomaa qabu miti. Namoota osoo rakkatanii rakkina garaagaraadhaan kutaa 12 fi isaa gad ta'an barumsa isaanii addaan kutan ispeeshaalii keessattuu dubartoonni barumsa isaanii addaan kutan leenjii kana akka argatu ta'amee jira jechuudha. Kanaaf calalliin taasifamaa ture jechuudha. Akka magaalaatti kutaalee magaalaa 4 jiran keessatti calalliin taasifamee namoota hiyyeessaa gadii ogummaa hin qabne barachuu hin dandeenye barumsa isaanii addaan kutan keessattuu dubartoota daa'ima qaban piroojeektii kana keessatti hammatama jechuudha. Kanaaf piroojeektiin kun eegaa leenjii kun calalamee dhufee booda akka kolleejii keenyatti maal goone marsaadhaan kennina jechuudha. Aadaa hojii tuffachuu san cabsuu irratti dhiibbaa guddaa uuma leenjichi. Maaliif maanuwaalii keessa waa'ee waan sanii gadi bu'iinsaan waan ibsutu jira jechuudha. Fakkeenyaaf namni biyya keenyatti nama suphee dhahu ni tuffata, nama kophee haxaa'u ni tuffata. Akka hojii xiqqaa tokko ilaala jechuudha. Kuni maalidha? Waan baduu qabudha. Maaliif namni suphee dhahu tokko galii akkamii akka argatu, namni kophee haxaa'u tokko galii akkamii akka argatu nama itti siqetu beeka jechuudha. Kanaaf achi keessatti maanuwaalichi waa'ee kanaa gadi fageenyaan waan kaasuuf ijoollee irratti hubannoo uumuudhaaf baay'ee tokko tattaafii gochaa turre. Qabiyyee leenjii laayif iskiilii keessaa inni jalqabaa ogummaa jireenyaa leenjisuudha. Ogummaa jireenyaa jechuun akkamittiin jireenya isaanii gaggeeffachuu danda'u, maayindi seetaappii irratti hojjennaa jechuudha. Sammuu isaanii bocuu qabna, sammuu isaanii irratti akka isaan hojjetan gochuu qabna jechuudha. Sana wajjin wal qabsiisnee leenjiin kun kan inni kennamu indastirii irrattidha. Asitti leenjii sammuu isaanii qaruu, sammuu isaanii sirreessuu, ilaalcha isaanii sirreessuu ni kennina. Achi booda indastirii irratti turtii jajaaf deemanii ramadamaniiti kan hojjetan shaakalliidhaan jechuudha. Piraaktikaalii gochaadhaan wantoota hojjetaman achitti hojjetu. Kanaaf leenjii kana keessatti qabiyyeen inni jalqabaa qabiyyee ogummaa jireenyaa jedhu kanadha jechuudha. Achi oduma leenjii achi fudhachaa jiranii beezik dijitaal iskiil kan jedhamu ni fudhatu. Beezikaalii addunyaan dijitaal ta'aa jirti ni beektu. Addunyaa burjaajessaa kan jiru hojii dhabdummaan kunis haa xiqqaatufidha leenjiin kun taargeetiin guddaan yookiin immoo kaayyoon leenjii kannaa guddaan hojii dhabdummaa hir'isuudha. Magaalaa Shaashamannee keessatti persantaa hojii dhabdummaa hir'isuuf wabii nyaataa mirkaneessuuf namoonni gama hundaan ogummaan goomanii hojii uummatanii diinagdeen akka of cimsaniif qindoomina waloon hojjetamaa jira. Piroojeektiin carraa hojii uumuu biqaatammoo addatti bu'aa guddaa buusaa jira. Muuxannoo gaas argamsiisuu irratti argama. Akka magaalaa Shaashamanneetti marsaa sadiin kan raawwatame dargaggoota 1368 carraa hojii hin uuma jedhameeti kan itti seename. Haa ta'uuti kallattii garaagaraatiin harcaatiin yoo mudate iyyuu nama 1299 carraa hojii uumuu dandeenyeerra. Harcaanii kan hafan naannoo nama 60 illee kan ta'an hojii ofii isaanii akkaataa isaaniitti uummatanii ogummaa argatanii sochiirra kan jiran malee namoota leenjii kana fudhatanii duubatti deebi'an kan hin taane ofii isaaniitiin jireenya ofii isaanii geggeeffachuudhaaf tattaaffii isaan godhan bakkaa bakkatti kan arginee fi kan hubannudha jechuudha. Sagantaa kana keessatti wanti guddaan akka magaalaa keenyatti hojjetameera. Inni guddaan aadaa hojii jijjiiruu keessatti gahee guddaa kan taphataa ture. Ispeeshaalii ijoolleen carraa barnootaa dhabanii harka qalleeyyii barachuu hin dandeenye humna hin qabne osoo harkaa miila qabanii manatti kan hafan sagantaan kun kan hammatamu. Kana keessatti laayif iskiilii sadarkaa kolleejiitti leenjii fudhatanii achiin booda abbootiin qabeenyaas nu deeggaruu akka danda'an kantiibaan mariisisee marii taasifneen marii kana keessatti akka isaan biratti deemanii shaakalan. Erga shaakalaniin booda immoo muuxannoo abbaa qabeenyaa bira jiru sanis fudhatanii abbaan qabeenyaa akkamitti abbaa qabeenyaa ta'uu danda'u waan jedhu kanas karaa sirrii ta'ee fi karaa immoo isaanis abdii horuu danda'an shaakalaniin booda abbaan qabeenyaachis hin qacara. Deeggarsi sagantaa biqaatii akka magaalaa keenyaatti bu'aa guddaa nuuf fide. Bu'aan guddaa inni nuuf fide keessaa sagantaan kun dargaggoota marsa sadii leenjisee carraa hojii akka argatan taasisee jira.
keessattuu xiyyeeffannoon sagantaa kanaa dargaggoota baay'ee saaxilamoo ta'an barumsa addaan kutan isaan keessaa dubartootarra baay'ee xiyyeeffate isaanirra akka xiyyeeffatu ta'uu isaarraa kaka'e yeroo ammaa kana marsa sadiin dargaggoonni keenya naannoo dargaggoota 1200 ol sagantaa kanaan carraa akka argatan ta'eera. Bu'aa isaa inni guddaan namoota baay'ee yookiin dargaggoota saaxilamoo irratti xiyyeeffachuun isaa isa keessaa dubartoota irratti xiyyeeffachuu isaa bu'aa guddaaf akka irraa barannu ta'ee jira. Isa qofaa miti sagantaan biqaati kun sirriitti erga calalameen booda leenjiin kilaasii keessatti kennama. Leenjii kutaa keessatti kennamu alatti qabatamaan leenjiin gochaa abbootii qabeenyaa yookiin dhaabbilee oomishaman adda bahamee isaan biratti kan kiisii kaffalamaa fi akka isaan bilisaan dhaqanii hojii isa ilaalanii shaakalan taasifamuu isaa barumsa tokkorraa arganne. Bu'aa qabatamaa piroojeektiin carraa hojii uumuu hojiirraa biqaat sadarkaa biyyaaf naannoo Oromiyaa magaalota 3 keessatti argamsiisaa jiru faayidaa hunda galeessa kennaa jira. Dabalataanis aadaan hojii akka guddatu taasisuun yaadamni hojii tuffachuu hafuun fedhiif kutannoon carraa hojii naannoo ofii jirutti fayyadamuun hirkattummaa maatiif furaa jalaa ba'uun dinagdeen akka of cimsan taasisaa jira. Kana caalmaatti itti fufsiisuuf ammoo qindoomina waloon sadarkaan hojjetamaa jira. Xiyyeeffannoo addaan akka inisheetivii haaraattis carraa hojii idilee uumamuun cinatti daran tooftaa addaan ni hojjetama. Piroojeektiin kun wanti guddaan nuuf fooyyessa jenneeti yaadnu idileen carraa hojii uumuutti jira akka naannoo Oromiyaatti jechaadha. Gara piroojeektii kana fayyadamnee yoo uumne immoo kan mootummaan qofti itti cinqamu osoo hin ta'in carraan hojii uumamu abbootiin qabeenyaan gaheen kiyyaas keessaa ni qaba gahee qaba. Carraan hojii uumamu lamni kiyyaaf uuma jedhaniiti itti yaadan waan ta'eef gaheen inni qabu guddaadha jechaadha. Kanarraa ka'ameetiin ilaalchas jijjiira. Ilaalcha mootummaa biratti mootummaan naa qaxarsiisuu kan jedhu san jijjiira jechaadha. Karaa biraatiin dhaabbileedhaa fi hawaasa walitti fida. Ijoolleen kun kan qaxaraman hawaasuma achi jiru keessaa calalamaniitiin qaxaru waan ta'eef aantummaan dhaabbanni sunuu kiyyaa carraa hojii naa uuma kan jedhu sanis jijjiira waan ta'eef karaa biraatiin ilaalcha namoota carraa hojii uummachuu danda'a jedhu san cabsa jechaadha. Dura nama nuti eegaa kan turre maali yoo kolleejii balataa irraa eebbifame carraa hojii uummachuu danda'a. Digiriidhaan yoo eebbifame kabarasanii uummachuu danda'a jenna. Amma immoo warra sana gadi taaniyyuu muuxannoo isaanii argatanii dandeettii isaanii cimsatanii mindaa guddaan qaxaramaniitiin hojjechaa jiru jechaadha. Kun ilaalcha carraa hojii uumuudhaaf hojii dhabdummaa keessa ba'uudhaaf deemamu keessatti gahee guddaa qaba jechuudha. Ijoolleen piroojeektii kana keessa qabataman sadarkaan barnoota isaanii gadaanaa waan ta'eef waan isaan bor hojjechuu danda'an fakkeenyaaf waan akka garaajii keessa baay'inaan waan akka manufakchariing farnicharii industirii keessatti any plastic manufakchariing kaampanii keessatti warshaa saamunaa oomishuu keessatti hojii isaan ta'uu danda'u ji'oota ja'a keessatti ogummaa horatanii bahu. Muuxannoo dhufe biyyoota guddata irraa dhufe jechuudha. Akkuma biyya keenyaatti haalli amma jiru fakkeenyaaf mootummaan tarsiimoo keessatti qabatee kan jiru practical orientation yookaan immoo qabatamaan hojii qabatamaan theoretical osoo hin taane barumsi kennamu kamiyyuu qabatamaan bor waan namni bahee hojii tokko jedhu waan ta'eef sadarkaa biyyoota Yurooppii keessa jiran irraa waan fudhatamee jechuudha wantichi kun specifically Jarmanii fi Switzerland mention gochuu hin dandeenya jechuudha. Moodela kana kan adda taasisu tokko dhaabbilee leenjii keessatti life skill trainingii entrepreneurship irrattis ogummaa irrattis leenjii ogummaa gahaa argatanii erga ogummaa sana argatan immoo qabatamaan dhaabbata industiriiwwan keessatti industiriin kun fedhiidhaan adda bahee dargaggoota kan akka ni fudhatu. Magaalaa sadanii keessatti kantiiboonni akkasumas immoo bulchoonni sadarkaa gandarra jiran itti gaafatamtoonni carraa hojii uumuu magaalaa fi magaalota sadan kana keessa jiru kutaa magaalaa dabalatee hooggantoonni paartii dabalatee hojii kana abbummaadhaan qabatanii akka inni milkaa'u kantiiboonni taantonni kantiibaa itti gaafatamtoonni carraa hojii magaalota hojii kana abbummaadhaan qabatanii akka inni galma gahu hariiroo mootummaa fi hariiroon dhuunfaa kan cimu hariiroon kolleejjii fi hariiroon industirii akka inni cimu taasisuu keessatti ilaalchi carraa hojii waa hunda mootummaa eeggatamu keessa bahame dhaabbileen gahee isaanii social corporate responsibility isaanii akka isaan bahatan illee dargaggoonni hedduu leenjii ogummaa kan argatan qabatamaan bakka shaakalan keessatti akka isaan qaxaramanii fi abbootiin qabeenyaas carraa hojii bal'aa kanuman ammallee dargaggoota kana leenjii wal fakkaatu fudhatamee akka leenjifamu
kan isaan fedhii guddaa qaban leenjiin walta'iinsaas akkaataa modeela fakkeenyummaa ta'uudhaa danda'u fudhatamee kan deemamudha jechuudha.